Kunoo bara sana, bara gaarii sana, sodaa dheebuu, sodaa beelaa, sodaa rakkoo, sodaa eelaa, kan rakkina jibbe, ittuun koo caraanee sangoota camade, macci koo geeraree gammade, aarsii tirrii sirbee bachuun mura gade, gurraaleen sooddoo ijoolleen gaafa roorroo, warri leeqaa gamaa ulfaana warra horroo, yoo diinni hiyyummaa gootummaan misoomaa, yoo dheebuu beekumsaa, wixinee qaroomaa, Diiga koo yaa farrisaa turammaamsi fannisaa mukarabaa daraaretti ilma baana baaretti deegayii lafta waaraa deegallaatti tawwaalaa namicha deegaa sanaa farsoo buusutti waamuu kan keen dhibuu jedhu mordofittaa jedhu niitii nama deegadhaa farsoo dhimbii buufamuu teessumni ishee mooyyeedhaa dhiyeenni ishee booddeedhaa yoo jedhee geerarru akkataan biyya koo kan rakkatee arge ulfaatina rakkoo anis yaadan deemin yaadan bultii hore hawwiin na weeraree hawwiin fagoo joore. Hawwiin tulluu diigeen malkaa waash hidhe hawwiif meeqa ta'een yaadni hawwii na miidhe lafan hawwii ga'uuf akka namaa ta'uuf dafqa kootti cobsee awwaara sibadhee roorroo natti dhufe firatti himadhee ciisee hin du'u jedheen bara oomishni bade jabaadhee tan qotee dalgeef irraan gadee tabba badaa baaseen sulula diddiqe waaccuu irraa gubeen rakkina siqiqe xa'oo qaalii kanaan deemee xa'oo bitee bultii kootti deegin humna kootti fixe. Dabootti kadhee biyyatti waammadhee garagalchee meesee sanyii facaafadhee osoon keessa deemee tabaadalaa laaluu wajjin bu'ee ba'u akka hunda caalu gidduudhuma kanaan kanan hin feene aramaan itti guulee hurrii itti bu'ee raammoon itti duule lolaan gara birraa roobni tasa roobee lagni tasa guutee cumni itti cobe rakkina koo kanaa cinqiin na ukkaamsee dheedhina ni qote rooba irraa caamsee abdiin ani qabu tumsaaf hirpha firaa yaada waaqaaf dhiiseen jira. Hawwiin koo coolagee yaaddoon na haguugu ana abdii kutee osoon deemaa muguu ana abdii kutee daandii isaa dhabu haamileen koo bu'u haamileen koo cabu midhaan laga cinaa lolaan biyyootti taree mataan maddeen tokko tataa'ee ol tarree hundee xinnoon kun baay'ee ofitti goree kan biraa balleessee sanyii kuma horee bara ittiin darbuuf rakkinni koo cimee dhaqii funaannadhu namni natti hime inni nan tuffadhe sanyiin kiyya tolee hammee dhahamee kiiloo 4 gale. Bara ittiin darbuuf rakkinni koo cimee dhaqii funaannadhu namni natti hime inni nan tuffadhee sanyiin kiyya tolee hammee dhahamee kiiloo 4 gale. Ji'a tokko nyaadheen qooqaa qoonaaf kaase malee yoom kiiloon 4 bara nama baase akkan sanyiin dhabne kanan bor facaasu malee osoo nyaadhee qooqayyuu naan kaasu. Ani kun osoo marfadhuu osoo ija keessa ilaaluu guyyaa nani nyaadhe guyyaa 3 caalu osoo nani eegu jedhee sanyiin hin nyaatamu. Daana ofii hamtuutan sanyiin koo natamu gaafa gumbii saaquu sanyii koo ilaale guyyaan gumbii saaqee sanyii koo ilaale gumbii kiyya keessa daana ootu caale. Waa sanyii koo qorkuu tijjatee dheedu badii koo barbaadu badii kiyya hedu geergoo fi daana ooboo kee dhiiga xuuxu kan hoolota nyaatu cuucii lukkubutu gumbii koo onsanii kanan sanyiif kaa'e hawwiitu coolage deegatu kalaa'e ani kun deegadha deegaa harka qallaa. Si jedheen gugguufa bultii kiyyaan caalaa godhi jettuun godhaa dhiisi jettuun dhiisaa ka'e jettuun ka'a ciisi jettuun ciisa. Adoolessa 15 bara 2011.